Hoggansi magaalaa Mojoo projektiiwwan misoomaa buleeyyii fi haaraa bara kana hojjetamaa jiran daawwatan. Hojii gaggeessaa mana qopheessaa magaalaa Mojoo obbo Biroosee Roobaa projektoonni magaalaa Mojootti karoorfatamanii hojjetamaa jiran yeroo fi qulqullina jedhameefitti akka xumuramuuf hojjetamaa jiraachuu dubbatan. Projektii 30 qarshii miliyoona 1,147,000 hojjetamaa jiru. Bara kana akka carrata'e nuti projektiin qabanne projektii bara kana keessa xumuruu dandeenyu jechuudha. Especially projektiin projektii saffisaan qulqullina isaatiin yeroo jedhame keessatti xumuruudhaaf qabannee hojjechaa jirra. Kurmaan sadaffaa keessa nuti projektii xumurre kurmaan afuraffaan gaafa galu projektii keenya gudunfinee hin eebbisiisna jenneeti kan hojjechaa jirru. Bulchiinsi magaalichaa yeroo kamiyyuu caalaa hawaasa fayyadamoo taasisuuf hojjechaa jira kan jedhan obbo Biroosee projektoota barana hojjetamaa jiran ji'a 8ffaatti xumuruun tajaajilaaf kan geessisan ta'us eraniiru. Projektoota daawwataman keessaa daandiin keessa manneen barnootaa, daandiin guddaan mootummaa federaalaan suphamaa jiru, projektii bishaan dhugaatii, riqichii fi waajjirri faayinaansii isaan tokko. Kaayyoon daawwannichaas hoggansi sadarkaan jiru hojiilee akka magaalaatti hojjetaman qabatamaan beekee hordoffii fi deeggarsa barbaachisu akkasumas uummannis tumsa barbaachisu akka taasisuuf yaadameeti jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Mojoo adda Kadijjaa Jamaal. Projektoota magaalaa kana keessa hojjetamu hundasaa projektoota mootummaan qabame hundisaa mootummaan qofaan xumuramu hirmaannaa uummataa dirqamaadha. Maal akka hojjetamu beekuu akka deeggaruu gochuuf kaayyoon tokko kanaaf jechuudha. Lammaffaa yeroo taa'e keessattii fi qulqullinaan xumuramuu akka qabu deeggarsa hordoffii uummanni gochuu akka qabu beekee gandasaa keessatti qaxanaasaa keessatti gaaffii uummanni gaafate deebisuu keessatti immoo projektiin kansaadha. Kan koodha jedhee akka hordofatu gochuu rakkoo nuu jiraate immoo akka nutti immoo gochuudhaafi kaayyoonsaa kana giddu galeeffanne tokko hubannoo sosochii uumuudhaaf nu gargaara akka jedhu qabannee jechuudha. Akka magaalaa Mojootti projektiin buleeyyii 3 fi haaraa 30 hojjetamaa jiraachuu kan himan adda Kadijjaan rakkoo fi komii hawaasaa kan ture projektoota riqichaa fi mana barumsaa maaliif akka harkifate qorachuun yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramuuf kallattii kaa'us dubbataniiru. Riqichaa wal qabatee jiru yeroo gannaatti hojjetamu waan ta'eefidha. Gidduutti dhaabbate ganni erga xumurame immoo akka hojjetamuu fi akka itti deemamu goone almoost amma barsantii 75 irratti kwaalitii baay'inaanii fi saffinaan yeroo taa'ee keessatti akka xumuruu danda'u. Kana booda yeroo keenya 72 qofaadha. Dhiyeessii meeshaalee bu'uuraa walqabatee jiru keessattuu simintoo walqabateetii feerroo walqabatee kan akka rakkootii kaasanii kun rakkoo ta'uu hin danda'u tooftaatti deemuu kan danda'an akka uummataan goone kallattii keenya isa qofa miti simintoowwan waldaaleen magaalaa kanatti ofiidhaan dursa pirojektoota mootummaatiif pirojektii uummataatiif akka xumuruu danda'u kana gochaa jirra waldaalee keenya jechuudha. Pirojektoota haaraa hojjetamaa jiran keessaa gaaffii uummataa isa ijoo kan ta'e dhiyeessiin bishaan dhugaatii birrii miiliyoona 15 hojjetamaa jiraachuu fi guyyoota 45 caallee keessatti xumuramee hawaasa fayyadamoo kan taasisu ta'us adda Kadijjaan eeran. Hawaasni magaalaa Mojoos hojii hojjetamaa jiru cina dhaabbachuun tumsuu akka qabu dhaaman.